بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس تينيا أرانتنا سورة البلد، يقان سورة بسم الله، لا أقسم بهذا البلد. بسم الله الرحمن الرحيم. Eegaltiin maqaa Rabbii rahmata namaa godhuuti. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hedduu namaaf rifataa taheeti. لا أقسم بهذا البلد، لا أقسم، nin kakadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, nin kakadhaa. لا أقسم، nin kakadha، بهذا البلد، biyya Makkaa tanaanin isinii kakadhaa je, biyya Makkaa tanaanin isinii kakadha. وأنت يا نبي محمد، ati حل، qubataadha، بهذا البلد، biyya tana qubataadha, biyya tana qubataadha. Jumla muctaridaa jaaniin, xiqqoo hedduu seente tana. وأنت حل بهذا البلد jechuun jawaabni qasamaa kakuun Rabbiin jalqaba ayataa kakatee kakaudhaan eegale kun, jawaabni isaa wanni inni kakateef وأنت حل jechuu kanaa mitii jedhan. Jawaabni isaa nu fuuldura jira. لقد خلقنا الإنسان في كبد jechuu sani jawaabni qasama, jawaabni yookaan deebisaan kakuudhaa wanni kakateef. وأنت، ati yaa Muhammadu، حل، qubatuudhaaf teeysa، بهذا البلد، biyya Makkaa tana tafirraa si ariite tana qubatuudhaaf teeysa, yookaanu حل ati halaal godhataadha, halaal godhachuudhaa teeysa. بهذا البلد، biyya Makkaa tana lolu, biyya Makkaa tana loltee cabsuudhaaf, ati cabsitee halaal gartee gaa halaal godhattee cabsuudhaaf teeysa. Maaliif akkana jaan jennaan, biyyi Makkaatoon lolli keessa banamuun shari'aatti dhorkaadha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko naaf hayyama godhamtee je, guyyaa biyya saniin loluun, waraanaan biyya san seenuun, guyyaa sanuu sa'aatii takka, sa'aatii waa xiqqisho san booda narratti haraam godhamtee je. Ilaa qiyaamatti haraamii biyya san waraanatti bananii biyya san loluun. Tanaaf Rabbiin ati yaa Muhammadoo lolli siif halaal tahuu taa'a jeen, osoo fatiin Makkaa hin dhufin dura. Wanni kun osoo fatiin Makkaa hin dhufin dura ayanni kun bu'e waan ta'eef, ati biyya tana halaal sii tahuu teessi, biyya tana loluun, lolaan cabsitee biyya Makkaa tana fudhatuun. Wanta yookaan akka tafsiira hoggaa duraa sanirra dhiifnee, wanta ati yaa Muhammadu حل، qubatuudhaaf teeysa، بهذا البلد، biyya Makkaa tana qubatuudhaaf teeysa. Fassaarii lamaan kanaan fassaruu ni dandeenya. ووالد، kakuu isaa Rabbiin ammaas itti fufee, ووالد، abbaa ilma namaatiin hin kakadhaa je. ووالد، abbaa ilma namaatiin hin kakadha, Aadamiin hin kakadhaa je. وما ولد، waan inni dhaleenin isinii kakadha, ilmaan Aadamiinin isinii kakadha. وما ولد، ilmaan Aadamiinin isinii kakadha. لقد خلقنا الإنسان asii jedhan, bakki Rabbiin gartee gaammaan tana kakotuuf jechu ilma namaa kana keessa laaftuma tokkotti kana dhufnee akkanuma jiraannaa yaaduu osoo hin taane, akka jabaanaan dhufnee waan jettu nama argisiisuudhaaf. لقد خلقنا الإنسان، dhugaa ilma namaa kana nuti ni uumne، في كبد، cinqiidhatti uumne. Cinqii jabduudhaan uumne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isatti jabdu jechuu osoo hin tahin, Rabbitti wanni jabaatan jiru. Amrii takka hoggaa taasisuu fedhe Rabbiin kun tahi jechuudhaan taasisa. Fayakuun ajajaan taasisa. Rabbiin akkas argami yoo jeen ni argama wanni sun, badi yoo jeen ni bada, callisi ni callisa, dubbadhu ni dubbata. Amriin takka Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gartee gaa dheertuu itti hin qabdu jechu. Yeroo dheertuu itti hin qabdu. Amriin Rabbitti yeroo dheertuu hin fudhattu. Laqad khalaqna al-insaana fi kabad, ilma namaa cinqii keessatti uumne jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Cinqii walinsaanu laa yazaalu fi makaabidati dunyaa wa maqaasaati shadaa'idihaa hattaa yamuut. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa uumu san Rabbitti jabaatte jechuu osoo hin tahin, bar jirummaan addunyaadhaa tunuu isiniif cinquudha, ilma namaa kana isumaa cinqamu uumne jechuudha jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa hogga uumu isatti yeroo fudhattee osoo hin taane, akka nama barsiisuuf jecha. Rabbiin nama barsiisu akka namni gartee namni kun arra ol kaanee guyyuma tokkotti hujii guutuu dalayneef hin akkan jenneef, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama barsiise jedhan, akka namni hujii gartee gaa xiqqo xiqqoon akka namni xumuruu danda'u, waan tokko eegalee akka fiinxa baasuu danda'u yeroo keessatti fudhataadha. Sila Rabbiin tahee argame jechuudhaan gaafa dachii fi samii argamsiisu san yeroo takka keessatti numa argamsiisa. Laakiin hanga guyyaa likkii guyyaa jahaa takka itti turte, gartee egaa likkii guyyaa jahaa keessatti nu uumee jee. Maaliif likkii guyyaa jahaa tursiise? Dadhabbiidhaaf osoo hin tahin ilma namaa barsiisuudhaaf jedhan. Kanaaf arrallee ayanni kun ka baanu laqad khalaqna al-insaana fi kabad, ilma namaa kana cinquma keessatti uumne. Ilmi namaa kun addunyaa tana keessa isaaf gammachuun bal'oon hin jirtu, yeroo hunda ilmi namaa kun rarakkataadha jechuudha. Addunyaa tana keessa osuma yaadu, osuma hiraaruuti yeroo du'aatti dhufti jechuudha. Ilma namaa kana mashaqqaa keessatti uumne, haalli jiruu isaa hundi isaaf cinqiidha. Ayahsabu linsaanu, duuba ilmi namaa kun sani yaada. Ayahsabu linsaanu, sa ilmi namaa kun ni yaada, allan naqdira alayhi, nuti isa kana hin dandeenyu jechuudha yaadaayi. Yoo qabuu feene qabuu hin dandeenyu jechuu yaada ilmi namaa kun. Maaliif baxraana? Maaliif qaalii Rabbii hin goone? Maaliif ajaja hin fudhanne? Maaliif dilii irraa dhoorkamee kheyrii Rabbiin ibsetti ajajee dirqamatti kenne? Maaliif waajiba Rabbii hin dalayne? Ayahsabu linsaanu, isa ilmi namaa kun ni yaada, allan yaqdira alayhi ahadu, nam tokko isan danda'u jechuu yaada. Allan yaqdira alayhi ahad, nam tokko isarratti hin danda'u jechuu yaada ilmi namaa kun. Hin yaadin jechuu, ilmi namaa yaaduu hin qabu. Yaquulu, akki juu yaa ilmi namaa, yaquulu, ni jaa ilmi namaa kun, ahlaktu, way an niin balleeysee ja, maalan, qabeenya hedduudhaan balleeysee, lubada, heddummina keessa, lubada, akka gomma, akka gaammaa fardaa ka ta'e, akka rifeensi fardi gartee gaa gateetii gubbaadhaa qabu hedduudhaatti, horii akkasitti gartee gaammaan tana hedduutiin balleeyse, addunyaa irratti eeg arkadhee carraaqqadhee argamsiifadhee, horii akka gammaa fardaatti hedduudhaatiin walitti qabadhee, anaatu walitti qabateetu jira, beekumsa kiyyaan addunyaa tana harkadhe jee yeroo hunda kanaan walitti dhaadataa miti ilma namaa kun. Ayahsabu, ilmi namaa kun booni yaadaa jaa Rabbiin, allam yarahu ahad, nam tokko isan argu jechuu yaadaayi. Akka inni itti fide nuti isan beeynuhi, anaa kanneefii miti, waan inan isaa kanne kanaan ilmi namaa kun akkamitti akkanatti baxraanaa. Ilmi namaa kun maal abbaa isaa fiduu dandaha? Silaa waanin an isaaf godhe tana qabaachuu baate, maal abbaa isaatiin ilmummaan kun addunyaa tanarra jiraatee akkana quufuu dandaha? Sawa sa ifiin jiroodha ibse haahi jaaba. Ifiin jiroodha ibse haahi ilmi namaa kun. Alam naj'al lahu. Alam naj'al lahu sa nuti ilma namaa kanaan goone bo gooneefii jirra jaa Rabbi. Caynayni. Ija lamaan hin kennineefi? Osoo ija lamaan nuti kennineef tana qabaachuu baate maal abbaa isaatiin gad bahee bakka silaa waa irraa arkatan, bakka itti dalagatan, akkaataa dalagaa san maaliin dhaquu danda'a? Walisaanan arraba hin kennineefi ja'a. Arraba hin kennineefi. Arraba sossoofatee ittiin dubbachuu danda'u, ka hujii ittiin argachuu danda'u, dubbatee namaa wajji walii galuu danda'u. Nuti hin gooneefi ni'maa kana. Wa shafateyn hidhii lamaan hoo? Hidhii lamaan jalaa gubbaa. Hidhii lamaan jalaa gubbaa tana nuti isaaf kennuu akkamitti dagate ilmi namaa kun? Hee? Wa hadeynaahu najdeyn. Akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Godhii ilma namaa kana godhii jalqabaatirraa godhii xiqqoorraa godhii guddoo himuu deema Rabbiin. Wahadeynaahu ilma namaa kana isaaf adda baafne. Wahadeynaahu isaaf adda baafne ilma namaa kanaaf adda baafne. Yookaan ilma namaa kana ni qaceelchine annajidayn karaa lamaan. Karaa lamaan isa qaceelchine. Karaa mirgaatii fi karaa bitaa. Karaa mirgaa yoo gore milkii, karaa bitaa yoo gole yoo gore khasaaraa. Akkana isaa goone. Tola akkatti itti oolle. Inni waaniin akkuma gartee gaa fedhii isaa kanatti lubbuma isaa tanaan akkaataa itti carraaqqii addunyaa kanallee beekee taligaa gartee gaa waa hundaatuu beekee taligaa waa hundaatuu beekee taligaa waa hundaatuu beekee akka waan gartee gaa ifumaaf taligatee ibsee hutti jiraa jee. Ilma namaa kana erga inni godhii isaa tana aqlii kennineefi, ijaa gurra kennineefi, harkaa miila itti goonee, akka carraaqqatee dalagatu goonee, akka afaaniin dubbatee namaa wajji walii galu goonee, dirqama keenya irra keenyeeti akka inni karaa dirqama keenyaa sanis deemuu fi deemuu diduu danda'u filannoo isaaf kennine, aqlii isaa kennine, aqlii ittiin yaaduu danda'u, tana baaftu tami, sirrii tana moo tana, akka inni filatuu danda'u isa goone, isaaf adda baafne, nabiyyii erguudhaan sallallahu alaihi wasallam qur'aana irra buufneeti, qur'aana irratti buufnee nabiyyii erguudhaan hadisaa fi qur'aana kana jala deemee akka inni jannataan arkatu, yoo hadisaa fi qur'aana jala deemuu dide akka inni ibidda seenu isaaf himne, isaaf adda baafne. Tola akkanaa kana ilma namaa kanarratti oollee jirra. Tola akkanaa kana ilma namaa kanarratti oollee jirra je. Darsiin teenya har'aan tana inshaa Allah asumarratti dhaabna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.